Ashama harka fuunee hordoftoota chaanaalii Abdul Abd. Viidiyoo editingii ajaa'ibaa akkasii fudhan Fenjira Kaayin Maasterii kana fayyadamnee viidiyoo akkamitti akka mix walitti goonu, viidiyoo akkamitti akka trim goonu, akkamitti kukkunnee gidduudhaa baafnee akkamitti viidiyoo adda addaa walitti akka maknu waliin ilaalla. Kaayin Maasterii kana fayyadamnaa pilaasii kanarra seennee viidiyoo adda addaa isiniif filadhu. Viidiyoo takka lama sadii afur shan viidiyoo shanan kana akkamitti gaggabaabsinee bakka feenu qofitti irraa fudhannee akkamitti akka walitti maknu gidduudhaa baafnee jechuudha. Viidiyoo amma kafarahaan kun asii eegala irra tuqnee garan feene sana irraa kunna xiqqoodhuma irraa fudhu. Ammallee kunoo kafarahaan kun pilaasii kanarraa eegalee haga kana jira irraa hakutu irra tuqaa viidiyoocha irra tuqeen maqasii kana tuqee kan lammaffaa kana fayyadama trim to the right of play ahead jedhu kana tuqee kafaraan amma haganatti gadee jira. Kan itti aanu jaamboo joottee kana achirraa hakutu asitti illee gara fuulduraa as tuqee gara fuulduraa kanarraa kuta. Jaamboo kun haganatti galchinee jirra, hacaaluu jira. Hacee kana xiqqoo irraa fudhadhu. Trim. Amma viidiyoo daqiiqaa 28 irraa fidnee daqiiqaa 2tti galchinee jirra. Haala kanaan kukkunnee jirra. Viidiyoo takka viidiyoo farahaan kun as ni jira. Pilaasii kana addaan baha. Sanaan booda Alii Birraas ni jira. Sanaan booda Hacaaluu Hundeessaa, Jaamboo Jootee, ammallee Farahaan. Viidiyoodhuma kana immoo yoo feene farahaan kunoo haga kana ni jira. Qixxeetti kutuu ni dandeenya. Kara lachuu hambifnee jechuudha. Ka sadaffaa kana fayyadamnee addaan kunna amma 2 tahee jira jechuudha. Farahaan kana gidduu immoo finnee Alii Birraa hagalchinu. Kana Alii Birraa kanarra qabna. Alii Birraa kanarra qabnee fuunee deemna. Galchinee jirra amma gidduu. Amma Farahaan irraa hogguu fixee Alii Birraatti ce'a, Farahaanitti ce'a. Sanaan booda Hacaaluu irraa Jaamboo irraa Farahaan. Erga akkana kukkunnee finnee bakka feenu irraa kutuu ni dandeenya, qixxeetti kutuu ni dandeenya, kunnee irraa baasuu ni dandeenya, waan feene gochuu ni dandeenya. Amma hogguu taphatu tiraanziishinii isaa yookaan effeektii adda addaa itti galchuu ni dandeenya. Amma Farahaan kanarra tuqnee giraafiksii itti galchina. Giraafiksii ayinataa feenu istaayila feenu itti galchuu ni dandeenya. Barreeffamallee itti galchuu ni dandeenya. Giraafiksii kanarra Farahaan Sulee amma akka itti taphata. Hogguu kanarraa kanatti ce'u bakka pilaasii kanarra tuqnee tiraanziishin effeektii kana haala adda addaatiin daawunlood godhadheen qabaa. Yoo ka jalqabaa keessan ta'e get more jettanii daawunlood godhachuu ni dandeessu. Kafeetan irra tuqtanii hogguu tokkorraa takkatti ce'u akka inni haala bareedaadhaan haala miidhagaadhaan ce'u gochuu dandeenya. Kanallee pilaasii kanarra tuqnee hogguu Farahaan irraa Alii Birraatti ce'u istaayila biraatiin akka inni ce'u gochuu ni dandeenya. Alii Birraa irraa Farahaanitti
istaayila adda addaa haala feeneen giraafiksii adda addaa itti galcha haala nutti toleen idiitii godhachuu dandeenya. Transitionii fi effektii adda addaa haala isinitti toleen haala isin mararuun haala isin gammachiisuun viidiyoo keessan edit gootanii barachuu dandeessu. Viidiyoo adda addaa haala feetanii walitti miiksi godhaa. Haala isinitti toleen tiriimii akka feetanitti godhaa. Feetan gidduu waa biraa galchuudhaan feetan tiriim gootanii kan hin feene gara hin feene irraa kutuu haala feetanitti edit godhatanii seef godhachuu dandeessu jechuudha. Kaa'in maasterii kanaan haala feetanitti edit gochuu dandeessu. Kaa'in maasterii Play Store irraa ni argattu. Haala kanaan edit godhattanii viidiyoo feetanillee footoo fiddanii itti galchuu ni dandeessu. Amma bakka pilaasii kanatti suuraa takka itti galchaa yoo jedhe suuraa itti galchuudhaaf miidiyaa kan jedhu kana tuqnee miidiyaa irra seennee suuraa feetan viidiyoo wama isinitti tole takka itti galchuu ni dandeessu. Waan isinitti tole waan isin gammachiisu haala feetaniin akkanatti jalurraa gara suuraatti haala feetaniin jechuudha. Kanatti illee giraafiksii mataa isaatti galchuu ni dandeenya. Effektii adda addaa illee waan feetan. Haala kanaan haala isin titoluun edit godhatanii yeroo edit gootanii fixan seeviin as ni jira. Seevii kana irratti tuqxanii import godhatanii seef godhatu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaataa. Galatoomaa nagayaan tura.